Naannoo Oromiyaa godina Wallaggaa bahaa aanaa giddaa ayyaanaa fi kiiramu keessatti haalli nagaa tasgabbaa kan taanee fi torbee darbe keessa haalli dabalataa raawwatameera jechuun bilbilaan sagalee Ameerikaatiif jiraattonni naannoo sanaa himaniiru. Nageenya koofan sodaadha maqaa koo hin waaminaa kan jedhan jiraatan aanaa giddaa ayyaanaa ganda hoomii anfaaraa tokko torbaan darbe muddee 12 bara 2015tti miseensonni maatii isaanii namni lama humnoota hidhattootaa faannoo jedhanii maqaa waamaniin ajjeefamaniiru jechuun ibsani. Dirati baay'ee ulfaataadha. Garuu mootummaan birmateema jara fintaaleeyyii kanaa biyyaadhaa kaaseema. Mootummaan isaatti jiraata yoo ta'e malee amma daandiin guddaa naqamtee kiiloomeetira 212 olidha sana olidha jechuudha. Naanni kun baay'ee ulfaataadha. Amma dubartiin beektillee karaa irratti miidhamaa jirti. Daakta akka karaa irratti miidhamaa. Waa tokko geejjibni hin jiru karaan daandii cifaadha. Barataan kun akkasitti karaa irratti du'a. Maali maatiin kun maatii lamadha. Ammaaniiti qo'achuudha maatii lamadha. Gaddamaa gaafa 12 maatii lamatti majalaa goddaadha. Gaaswaan qotaatti dhaqannee maal innee gallee dhakaan barbaannee dhabnee dhiisnee gallee jechuudha. Alladallee jira. Ani ammatti bilbiluutti jira jechuudha. Jiraataan kun itti dabaluudhaan aanaalee ollaa kiiramuuf giddaa ayyaanaa keessatti waldhabdeen itti fufee jiraachuu fi hawaasni manaa ba'uuf rakkachaa jiraachuu ibsani. Muddee 12 bara 2015tti namoonni 19 hidhattoota faannoo jechuudhaan maqaa dhahaniin ajjeefamuu isaanii ibsaniiru. Humnoonni nageenyaa mootummaa gara gandaatti socho'aa hin jiran naannoo magaalaa irra taa'u uummataaf qaqqabaa hin jiran jechuunis jiraataan kun komataniiru. Dhalattoonni Amaaraa godina Wallaggaa bahaa aanaa giddaa ayyaanaa jiraatan tokko akka jiranitti humni hidhate abaa'oo shanee jedhanii maqaa dhahanii fi humni addaa dhalattoota Amaaraa irratti haleellaa raawwachaa jira jechuun ibsani. Tagaajigi ትባላለች ከተማዋ ማክሰኞ ዕለት እና በግዳ ayyaanaa ወረዳ መጥተው ልዩ ኃይል እና ሸኔ ተቀናጅተው ማለት ነው መጡ ጧት አካባቢ ገቡ። ግዳ ayyaanaa magaalaa Dhagaajigii jedhamti. Kibxata darbee humni addaaf shanee wal ta'uun karaa aanaa giddaa ayyaanaa dhufanii ganama irraa jalqabuun milishaa waliin walitti dhukaasaa oolan mana guban bataskaana seenuun dubartoota daa'immaniif maanguddoota ajjeesuun mana amantaas gubanii deeman. Nama baay'eetu du'e yoo xiqqaate nama 150 ta'a jedhee yaada kan danda'ame re'een fikeeraa kaan ammoo hin kaasamne. Dhalattoonni Amaaraa fi mootummaan haleellaa kan raawwataa jiru shanee jechuudhaan kan waamu waraana bilisummaa Oromoo jechuun kan uffaman himannaa yeroodhaan irratti dhiyaatu kana kan hin fudhanne ta'uu ibsaa turuun isaanii ni yaadatama. Godina Wallaggaa bahaa keessatti sababa rakkoo nageenyaatiin jiraattonni kumaatamaan lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa buqqifamaniiru. Maatiin gargar faca'eera, qabeenyi barbadaa'eera, qabeenyi saamameera, lubbuun namoota hedduu badeera jechuun jiraattonni sagalee Ameerikaaf yaada kennan ibsanii jiru. Dhimma kana irratti aangawoota mootummaa kan godinaa naannoo federaalaa irraa deebii argachuudhaaf carraaqqii taasisne ammaaf hin milkoofne. Gama biraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed daawwannaa tibbana Walaayittaa taasisaniin haala nagaa irratti haasawaa taasisaniin yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti rakkoo nageenyaaf sababa kan ta'an shanee Amaaraa fi Oromooti jechuun ibsaniiru. ኢትዮጵያ ውስጥ ሁለት አደገኛ ዋልታ የረገጡ እሳቤዎችና ትናንሽ ቡድኖች ይታያሉ። እነዚህ ሁለት ኃይሎች የኦሮሞ ሸኔና የአማራ ሸኔ ናቸው። ኢትዮጵያ keessatti yeroo ammaa yaadota lama ejjennoo hin qabneef gareelee xixiqqootu mul'atu. Humnoonni lamaan kun shanee Oromoo fi shanee Amaaraati. Shaneen Oromoo fi Amaaraa bakki isaanii gargar haa ta'u malee yaadni isaanii lamaan Itoophiyaan kukkutuuf akkam barbaade godhu yoo hin taane Itoophiyaa walqixxummaan hin ilaalu yaada jedhu kan qaban nageenya kan hin barbaanne walirrabsuu walajjeesuun aangoon kan argamu ta'uu kan yaadan kaartaa Itoophiyaa kan jijjiiran waliin kan hin jiraachisne ajandaa xixiqqoo dhaadhisuuf tamsaasu ta'uu isaan beekne keessumaayyuu uummanni bal'aan Oromoo fi Amaaraa akkasumas uummanni hafe yaada finxaalessummaa irraa of eeguu dhimmi kamiyyuu yoo jiraate karaa haasawaaf mariin sirreessuuf onneen keenya kan banamee fi sammuun keenya qophii qabaachuusaa imaanaa jechuun barbaada. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa dhiyeenya kana ibsa baaseen naannoo Oromiyaa godinaalee adda addaa keessatti ajjeechaan qaamaa hir'achuu fi buqqaatiin lammiilee nagaa babal'achaa dhufe akka dhaabbatuuf mootummaan federaalaa tarkaanfii hatattamaa fudhachuu akka qabuu fi furmaata qabatamaaf waaraa akka barbaadu hubachiisuun isaanii yaadatama. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahayi Daamxoo Finfinneerra. Erga sadaasa bara 2020 walwaraansi Tigraay keessatti jalqabame asii yeroo jalqabaatii fi jilli mootummaa federaalaa Itoophiyaa afaan yaa'ii mana maree bakka bu'ootaa obbo Taaggasee Caafoo Duulootiin hoogganamu wixataa irraa magaala guddittii Tigraay Maqalee seenee jira.
Akka gabaasnoonni jedhanitti jilli Maqalee seene kun miseensota Komishinii Marii Nageenyaa Biyyoolessaa kan of keessaa qabu yommuu ta'u, kaayyoon isaas waliigalteen nageenyaa jaarsummaa Gamtaa Afrikaatiin taasifamee fi walwaraansa waggaa lamaa xumure akkaataa hojiirra oolaa jiru hubachuudhaaf akka ta'e ibsameera. Waliigalteen ji'a sadaasaa keessa Afrikaa Kibbaa keessatti mallatteeffame walwaraansi mootummaa federaalaatii fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti taasifamaa ture akka dhaabbatu, humnoonni alaa walwaraansicha keessa jiranii akka ba'an, humnoonni Tigraay akka hidhannoo isaanii hiikkatan, akka gargaarsi namoomaa Tigraayin seenu, akkasumas tajaajilawwan bu'uuraa gargarchitanii turanii akka hojiitti deebisan, akka bakka isaaniitti deebi'anii kan taasisudha. Daawwannaan jilli mootummaa federaalaa Maqaleetti taasise waliigalteen nageenyaa suni akka hojiirra oolaa jiru mallattoo akka ta'e kan ibsanii gabaasonni adda bilisummaa uummata Tigraay, humni mootummaa Eertiraa fi milishoonni naannoo Amaaraa Tigraay keessatti ajjeechaa, saamichaa fi hokkora saalaa raawwachaa jiru jechuudhaan himannaa akka dhiyeessaa jirus ibsaniiru. Humnoonni Eertiraatii fi milishoonni naannoo Amaaraa waliigaltee nageenya sana keessa akka hin jirre kan ibse gabaasni Mohaammed Yesuuf Naayiroobii irraa qopheesse, mootummaan federaalaa Itoophiyaatii fi mootummaan Eertiraa komii aangaa'ota Tigraay irraa dhiyaachaa jiru kana haaluu isaanii ibsee jira. Karaa biraatiin gabaasan sagalee Ameerikaa Mulugeetaa Asbaa Maqalee irraa akka gabaasetti jilli miseensota 50 olii of keessaa qabu kun aangaa'ota mootummaa federaalaa, aangaa'ota daandii qilleensaa Itoophiyaa, baankii daldalaa Itoophiyaatii fi kan dhaabbata telekominikeeshinii Itoophiyaa of keessaa qabu akka ta'e ibseera. Jila kana kan simatanis dura taa'aa adda bilisummaa uummata Tigraay fi pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay kan ta'an Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el yommuu ta'u, jila mootummaa federaalaa kan hoogganan obbo Taaggasee Caafoo walgahii taasifame irratti haasaa gochuun isaanii gabaasameera. ዋናው ነገር እነዚህን ጉዳዮች ቁጭ ብለን መክረን መልክ ማስያዝ እንችላለን ህጋዊ ስርዓት Wanti ijoon wantootan kana teenyee karaa seera qabeessa ta'een heerri mootummaa karaa ajajuun mari'annee karaa qabsiisuu qabna. Kun immoo uummata biyya keenyaa maraa fi uummata Tigraay fi hunda keenyaa fi barbaachisaadha. Kana gochuudhuma qabna. Kun carraa gaariidha jedhee namana. Jedhaniiru obbo Taaggaseen. Waliigalteen taasifame nageenyaa fi abdii akka ta'e kan dubbatan obbo Taaggaseen itti dabaluudhaanis akkana jedhanii jiru. እስካሁን የመጣንበት እንደተጠበቀ ሆኖ ነገም ለምንሰራው ስራ ትልቅ ተስፋ እንዳለ Adeemsa kanarraa hundi keenya barumsa oo fudhanne yeroo gabaabaa keessatti hojii guddaa hojjechuu fi akka dandeenyu abdii guddaan qaba. Dura taa'aan adda bilisummaa uummata Tigraay fi pirezidaantiin mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el waa'ee waliigaltee nageenyaa irratti haasaa taasisaniin akkana jedhaniiru. ቀላል ባይሆንም ጉዞ ጀምረናል። የሰላም ጉዞ የዛሬው ግን የተለየ ነው። የተነሳሽነት salphaa ta'uu baatullee karaa jalqabneerra, karaa nagaa kan har'aa kun garuu adda. Kaka'umsa godhamee fi kabaja guddaa qaban. Hunda keessanii galateeffachuun barbaada. Muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi garuu baay'ee jabeesseen galateeffachuu barbaada. Humnoottan Tigraay meeshaa waraanaa gurguddoo hidhatanii turanii bakka tokkotti kuusuu isaanii kan himan Dr. Dabratsiyoon ammas humnoottan alaa warreen jedhanii Tigraayin keessa akka jiranii dubbatanii jiru. Uummata fixuu isaaniitii fi dafanii asii bahuu qabu ture. Amma garuu meeshaa waraanaa gurguddoos ta'ee hidhannoo waan deebisuudhaa fi qopheessineef dafanii bahuu qabu. Humnoonni Eertiraas akka weeraraa alaatti dafanii bahuu qabu ture. Kuni dhimma Tigraay ta'uus hin qabu ture. Wanti ta'e garuu sana ture. Humni weeraree humni alaa Tigraay keessatti fixiinsa geggeesseera. Suni nama dhukkuba. Garuu eeyyamaan waan dhufeef nama dhukkubsa. Amma waan kana saffisiisuu qabna. Bahuu qabu. Tigraay naannoo namoottan qe'ee isaaniirraa buqqa'anii akka taate kan ibsan Dr. Dabratsiyoon jiraattonni qe'ee isaaniirraa buqqa'an kun akka qe'ee isaaniitti deebi'anii gargaaruu qabnaa jedhaniiru. Jilli mootummaa federaalaa kun bakka bu'oota uummataa wajjiniinis marii taasisuu isaatii fi bakka bu'oonni jiroottotaa kunis tajaajilli geejjibaa kan qilleensaatii fi kan lafaa akka itti fufu tajaajilawwan hawaasaa biroos akka dafanii jalqabamanu gaafachuu isaanii gabaasni Mulugeetaa Asbaa Maqaleerraa erge ibsee jira. Jalmarron hoggana keenya lolchiisaa keenya Jalmarron hoggana keenya bilchaataa keenya goota keenya diinaa miti
Jalmarron Kadina Janun Habasha Kofa Jalmarron Sanyi Naditi Buddhiza Lagazati Buddhiza Naditi Buddhiza Kutamawas Kanabu Kota Kenna Inada Banna Wabon Gachana Kenya Wabon Waltu Kenya Wabon Gadisa Kenya Sajalati Bukanna Sajalati Adurenna Sajalati Obadenna Jalmarron Wali Chidenge Jalmarron